kitaaba keenya qulqulluu Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 15 dubbii cimaa isaa isinitti hima. Ameen. Ameen jedhame. Ameen. Waaqayyoon isin wajjin jira. Ameen. Nu wajjin jira jedhame. Nu wajjin jira. Yesus itti fufee isin yoo na jaalattan abboommota koo in eegdu. Sagalee koo in eegdu jechuudha dubbii koo. Ani abbaa koo nan kadhadha inni bara baraan isin biraa haa jiraatuuf kan biraa kan isiniif dubbatu isiniif in kenna. Kan biraa eenyudha kan nuuf dubbatu? Mee hafuura qulqulluu jedhame. Ameen. Yeroo Yesus biyya lafaa kanarra jirutti Yesuustu duuka buutootaaf dubbata. Eenyu dubbataaf? Yesus dubbata. Amma garuu ani nan deema jedhe. Ameen. Ani maalin godha? Nan deema. Garuu immoo abbaa koo maalan godha? Nan kadha. Maal akka isiniif ergu? Kan biraa akka isiniif dubbatu. Kan isiniif dubbatu isiniifan ergaa. Inni hafuura qulqulluu jedhama. Ameen. Isin moo maal gochuu qabdan jedha? Abboomi koo eeguu sagalee koo eeguu qabdani. Namni gooftaa jaalatu kan jedhamu addunyaa kanarratti namni sagalee waaqayyo jaalatu. Ameen. Sagalee waaqayyo namni hin jaalanne gooftaan hin jaaladha jedhee osoo faarfate. Faarfachuun qofaa miti. Mazmurii 100 CD odoo baase lakkoofsa 1 lakkoofsa 2 lakkoofsa 9 lakkoofsa 10 jedhe 100 osoo baase eegsiidha waaqayyo biratti. Wanti hunduu burqaan isaa jaalala. Ameen. Tajaajilli keenya maddi isaa jaalala ta'uu qaba. Tajaajiluu keenyaan dura eenyu jaalachuu qabna? Waaqayyoon jaalachuu qabna. Waaqayyoon jaalachuu jechuun immoo siin jaaladhaa kana jechuu miti. Sagalee waaqayyoo beekuu fi sagalee waaqayyoo eeguudha. Dhugaan isinitti hima. Namoonni faarfattan, namoonni tajaajiltan, namni kadhannaan jaalanne, namni sagalee waaqayyoo barachuun jaalanne jaalala waaqayyoo hammam waaqayyoodhaaf akka qabu isaan beektu. Check. Mee hammam wajjinoo turtan namni sagalee fakkeenyaaf namni baay'ee sin jaalatu yeroo baay'ee eenyu hojii ta'uu barbaada? Sin hojii ta'uu barbaada miti? Adda ba'uu barbaada isinirra? Hin barbaadu. Namni immoo iddoo isiniif hin kennine, kabaja isiniif hin kennine daqiiqaa 2 yookaan 3 argatee nagaatti nama hundama jedhee deema. Miti? Wajjii turuun isaa jaalala isaa irratti hundeeffama jechuudha. Jaalala isiniif qabu irratti jechuudha. Namni waaqayyoon jaalatu sagalee waaqayyoo wajjin yeroo dheeraa dabarsa. Eenyu wajjin? Meesiriitti naa deebise eenyu wajjin? Namni waaqayyoon nan jaaladha jedhu kadhannaa irratti waaqayyoo wajjin yeroo dheeraa dabarsa. Faaruu miti waaqayyoon nan jaaladha jechuun mazmuriis baasuu miti. Jalqaba ani isa wajjin rileeshinii. Ameen. Hariiroo. Ameen. Waliigaltee isaa wajjin qabaachuun qaba jechuudha. Sagalee waaqayyoo wajjin hammaman tura. Kadhannaadhaaf hammam garaan koo bal'aadha. Isa wajjin turuudhaaf, isa wajjin haasa'uudhaaf hagam keessi kiyya gammachuu qaba. Hagam keessi kiyya immoo reediidha. Kana namni hin beekne, kana namni hin goone waaqayyoon nan jaaladha jedhee waa mazmurii 100 faaruu baasee hin ta'u. Namni waaqayyoon jaalatu Yesus akka jedhe sagalee koo maal godha? Eegaa abboommota koo maal godha jedhe? Eegaa yeroo sani anis isiniifan kadhadhaa kan biraa kan isiniif dubbatu nan ergaa. Inni immoo hammam isin wajjin jiraata jedhe? Deebisaame? Mee hamma bara baraatti jedha? Hamma yoomiitti? Yeroo waldaa dhuftan jedha? Yeroo mazmurii zammartan jedha? Yeroo ciccimoo taatan qofa jedha? Yeroo jabaattus kan si jabeesse isa. Ameen. Yeroo dadhabdus kan si kaasu isuma. Ameen. Ameen jedhame. Michuu dhugaatii inni dadhabbii kee ilaalee kan sin biraan deemne. Yesus bara baraaf hammam? Mee bara baraaf jedhame?
yeroo muraasaaf hin jenne yeroo kadhannaa hin jenne yeroo sagalee waaqayyoo dubbistan hin jenne yeroo hunda bara baraaf mee bara baraaf jedhame hafuurri qulqulluun jedhame na wajjin jiraa jedhame ameen isiniif galaa hafuurri qulqulluun namoota gooftaa Yesuusitti amananii lammata dhalatan irraa hin deemu jedhame maaliif Yesuus nuuf kadhateera hanga bara baraatti akka nu wajji jiraatu ameen hafuurri qulqulluu isin wajjin akka turu kan godhu kadhannaa Yesuus Kiristoos isiniif kadhate sani Ibraayimon lakkoofsa boqonnaa 5 irratti akkana jedhe inni kadhannaa abbaa isaatti galti jedhami waan abbaa isaa yookaan waaqayyoon sodaateef kadhannaan isaa maal jedhe in dhagaameef isa kadhannaan isaa kanaaf deebiin argameera jechuudha ameen hafuurri qulqulluu kana booda na biraan deemin jettiin faarfattu inni bara baraaf akkasii hojii jiraatu Yesuus dhiiga isaa dhangalaasee garana ergeera ameen mee gatiin kafalameera jedha ameen gatiin kafalameera jedha ameen hafuurri qulqulluun jedha akkana wajjin jiraatu jedha gatiin kafalame dubbadhaa gatiin kafalame kadhannaa koo miti jedha faarfannaa koos miti jedha asraatii kennitus miti dhiiga Yesuus mee dhiiga Yesuus jedhame dhiiga holichaa jedhame gatiin hafuurri qulqulluu isin keessa akka jiraatu kafalame dhiiga Yesuus ameen masakaturra du'uuf du'aa ka'uuf akkasumas gara samiitti deemu Yesuus ameen isatu isiniif kafalame kanaaf inni achi deemee hafuurri qulqulluun bara baraaf lafa kanarraa akka jiraatuuf maaliif akka nu gargaaruuf ameen maaliif akka nu barsiisuuf ameen maaliif kan darbe akka nu yaadachiisuuf maaliif isa dhufu akka nutti mul'isuuf hafuurri qulqulluun bara baraaf nu wajjin jira ameen jedhama yoomiif maaliif nu barsiisuuf ameen ani nan deema isa nan ergaa inni yoon dhufu gara dhugaatti siin oofaa miti gara dhugaatti siin fidaa kan biraa'oo kan darbe isin yaadachiisa kan biraa'oo kan dhufu isinitti agarsiisa ameen inni Pharakilitos hafuurri qulqulluun gargaaraa keenya mee gargaaraa keenya jedhame ameen gargaaraa jechuun immoo yommuu dadhabdu kan si qabu ameen yommuu kuftu kan ol si kaasu ameen gargaaraan yommuu cimaa taatu si biraa maal godha dadhabaadhaaf kennama gargaaraan ameen jabina keetiin hafuurri qulqulluun si wajjin jiraatu ameen hojii Yesuus fannoo irra hojjete ameen jedha beektu barumsa akkanaa kana namni keenya hin baranne amma maayindiin baay'ee wonnoo keessa jira maaliif nu ka jaalannu kenna araara waaqayyoo kana sirriitti hin jaalannu hafuurri qulqulluun sirraa deemu osoo hin jedhin ammanni maagomta akka hin deemne jedha amma ani si sodaachisuu hin barbaadu shi wanna Yesuus siifitee raan jedhee sitti maa raameen jedhe ayi hoo gangalachuu barbaade deemi kun hin jedha televezyiina baay'ee irraa argite dhugaan sitti maa ameen riilaaksii gootee jiraatta ameen ameen jedha ameen ba'aatu sinirraa bu'aa jira barama ameen yeroo tokko beektu namoonni addunyaa kanarra namni hin dogongorre jiru tajaajiltoota yommuu laallu amma fakkeenyaaf waanuma ergamaa waaqayyoo itti fakkaatu illee jira as keessa kochoo kinfii minamina barbaade hin barbaadin illee namummaa akka keetiiti shi namummaa akka keetiiti waaqayyoo hojii isaan hojjeta waaqayyoo hojiin anaa hojjeta malee anillee namummaa akka keetiiti bira isiniif gale kanaaf jabina keenyaa miti hafuura qulqulluu akka nu wajjin jiraatu kan godhe hojii jabaa Yesuus hojjete ameen hojii jabaa Yesuus fannoo irratti hojjeteetu hafuura qulqulluu bara baraaf akka nu wajjin jiraatu kan godhe isa ameen mee Yesuus jedha ameen ameen kanaaf baay'ee nu onnoo xaaruu kana jaalana xaaruu bakka dadhabuu kana hafuura qulqulluu argachuudhaaf warri dargii kun mishig jedhame waraana barate jarri waraana itti guddate mishigi ምናምን jedhe miti mishig ምናምን mishig inni mishigiin keenya Yesuus ameen golgi keenya Yesuus ameen ma eddoon jireenyaa keenya Yesuus ameen
Yesus gooftaadha. Yesus keessa jirran. Kanaaf Yesus maal jedhee namni ana jaalatu maal kiyya abbomoota haa eegu sagalee anarraa dhagaye kana haa eegu jedheeti Yesus akkana jedhe. Hafuurri qulqulluu hin dhufa abbaa koo nan kadhadhaa jedhe. Addunyaan isa fudhachuu hin danda'u isin garuu inni isin wajjin waan turuuf isin keessa waan jiraatuuf isin beekuuf jirtu jedha. Mee ameen jedhame? Ameen jedhame? Na wajjin jira jedhame? Na wajjin tura jedhame? Kanaafuu jedhame? Addunyaan ilaalu hin beekus ani garuu na keessa waan jiruuf na wajjin waan turuuf nan beeka jedhame? Beektuu nam tokko amma maaltu hayya mama kaasuu jedhu amma afaan haarawaan hoo kadhattu kana maaltu akkasii godhaa isiniin jedhani? Isiniin jedhanii hin beekani? Maaltu sila akkana isin godha jedhani? Maal jedha kitaabni qulqulluun? Addunyaan biyyi lafaa kun isan beeku. Maaliif? Isaan keessa waan hin jirreef. Qoo qarshii kiisi keessan keessa jiru isintu beekamoo namatu isinii beeka. Hafuura qulqulluu si keessa jiru situ beeka malee namaa miti. Ameen? Ameen jedhe kan. Kanaaf addunyaan biyyi lafaa kun akkamitti beeku? Hin beeku. Kanaaf deebiin keessa maal ta'uu qaba warra akkanaa kanaaf? Inni na keessa jira. Na wajjin jira. Ameen? Na waliin tura. Isin immoo isin keessa waan hin jirreef maal hin gootan? Hin beektanis, hin laaltanis. Jira Yesus. Ameen? Mee ana keessa jira jedha. Ameen? Na wajjin tura jedha. Ameen? Kanaafuu jedha. Nan laala. Ameen? Nan beeka jedha. Ameen? Illaaltan hojii isaatiin ilaaltan kan dhukkubsate yoo fayyisu. Ameen? Sagalee isaatiin yoo sirriitti dubbatu. Hin dhageessanimi? Kanaaf inni is keessa jiru maalidha? Hafuura qulqulluudha. Akkas jedheeti Yesus akkana jedhe ka. Yeroo inni biyya lafaa kanarra jiru Yesuustu dubbataaf duuka buutonni isaa waan sodaatteef kanan biraa isiniifan erga jedheef. Yeroo ani lafa kanarra jiru iddoo tokko yoon jiraadhe iddoo kaan hin jiraadhu. Kanaafuu an argachuudhaaf namni hunduu eessa? Hoon ani lagacee Yesus hoo lagaceu. Yesus hoo gara gaaraa ba'u namni maal garam deema? Gara gaaraa deema. Yesus hoo gara bidiruu galu maal namni maal godha? Gara bidiruu gala. Yesus gara magaalaa hoo deemu namni garam deema? Ameen jedhame? Amma kun hunduu hin hafa jedhe Yesus. Maaliif? Nan deema jedhe. Kophaatti isin hin dhiisu jedhe. Nan dhufa jedhe. Isin hunda keessa nan gala jedhe. Kanaaf Yesus barbaaduudhaaf gaararraa gaaraatti deddeebitu. Asii Shaashamannee hin deemtu. Hawaasaas hin deemtu. Bombaasaas hin deemtu. Yesus hunda keessa hin jira. Ameen. Nu boqachiisee bara. Ameen. Inni biyya lafaa kanarra jiru inni gaara oba ummanni maal godha? Sassaabamee gaara ba'a. Inni laga hojjaa ummanni maal godha? Laga ce'a. Inni hoo gatii cubbuu kafalee abbaa wajjin araarsa san hafuurri qulqulluun yoo dhufu tokkoon tokko keessa isin gale. Ameen. Kanaaf na keessa jira jedhime. Yesus gooftaadha. Mee boqadhe jedhame. Kana booda jedhame. Yesus barbaaduudhaaf jedhame. Gaara simba'u jedhime. Laga simbuu jedhime. Biyyaa simba'u jedhime. Bakkuman jirutti. Yesus na keessa jira jedhame. Na wajji jira jedhame. Ameen. Maal jedhe Yesus kophaatti isin hin dhiisu. Nan deebi'a yeroo dhiyootti jedhe. Ameen. Efa inni gara abbaa isaatti deemee guyyaa 10 booda hafuurri qulqulluun bu'e. Yeroo san hunda keessa seene. Ameen. Yeroo san hunda keessa. Ameen. Namni iddoo jirutti Yesus yeroo amanu Yesus isa keessa jiraata. Ameen. Kanaaf namni Yesus barbaaduudhaaf olii gadi hin xaaru. Siniif salphisee moo hin salphisneedha? Ameen. Karaa siniif gabaabse idduma jirtutti Yesus jira. Amma si wajjin jira. Kanaaf akkana jedhe Yesus kophaatti isin hin dhiisu. Yeroo gabaabduu booddee biyyi lafaa deebi'ee ana hin argu. Biyyi lafaa namni lammata hin dhalanne jechuudha. Namni lammata hin dhalanne gooftaa Yesus hin amanne ana deebi'ee maal hin godhu?
hin argu Yesuus fooniin deemeera amma hafuuraan nu keessa galeera ameen kanaafuu namni Yesuus arguu barbaade amma akkam godhuu qaba Yesuusitti amanuu qaba hafuura qulqulluu ameen isa keessa yommuu bu'u isa keessa yommuu dhufu yeroo san Yesuus isa keessa jiraachuu beeka yoo kun ta'uu baate addunyaan yookaan immoo biyyi lafaa kun maal hin godhu jedhe Yesuus nan argu hin argu ka hin argu akkana jedhe sana booda isin garuu ani wannan jiraadhuuf isin immoo jiraachuuf waan jiraattaniif na argitu ani wannan jiraadhuuf isin immoo jiraachuuf waan jiraattaniif kanaaf akkana jedhe Yesuus isin keessa waan an jiraadhuuf isinis jiraachuuf waan jiraattaniif maal jedhe na argitu gaafas ani abbaa koo keessa jedhame wayne ameen dubbisi gaafas ani abbaa koo keessa jedhame namni keessan gaafas jedhame ani abbaa koo keessa Yesuustu jedha dhageettanii gaafas miti jedhe ani eenyu keessa Yesuustu jedha gaafas ani abbaa koo keessa ishi gaafas jedhame ani abbaa koo keessa isin immoo ana keessa anis isin keessa ani jiraadhuuf beekuuf jirtu cha jetture jira Yesuus ameen maal jedhe gaafas ani abbaa koo keessa isin immoo ana keessa anis isin keessa ani immoo isin keessa akkan jiru beekuuf jirtu akkan jiru beekuuf jedhame ameen wayni qoko isiniif gale gaafas ani abbaa koo keessa Yesuus eenyu keessa abbaa isaa keessa nummo eenyu keessa Yesuus keessa Yesuus immoo nu keessa ameen kanaaf ati eenyu keessa jirta amma Yesuus eenyu keessa jira abbaa isaa keessa kanaaf ati kara Yesuusin abbaa isaa keessa galteerta ameen waaqayyoon immoo kara Yesuusin si keessa galeera kanaaf maal jedhe Phaawulos dhufe isin mana qulqullummaa eenyuti waaqayyooti waaqayyoon eenyu keessa jira jedhe meesing na keessa jira kanaaf ani kophaa kiyya miti jedha ani kophaa kiyya miti jedha kanaaf Yesuus akka jedhe gaafas ani abbaa koo keessa isin immoo ana keessa ani immoo eenyu keessa isin keessa meeqa fakkeenya kanan isinitti xumura kitaaba kana amma ashage poostaadhaan sooftii tana ammoo as keessatti naqe sibiila wayii saaxinii keessa godhee ashagee sana sirriitti odoo garbarra gadhiise bishaanirra sooftiin kun iddoo boksiin yookaan saaxiniin kun deeme hin deemu moo hin deemu as keessa seeneera jechuudha siniif galee waaqayyoon nu Yesuus keessa nu galche ameen mee Yesuus keessa seeneera jedhame kanaaf waaqayyo si miti barka seene deeme isa toof keessa si galchame waaqayyootu hojii Yesuus fannoorra hojjeteen isin hunda keessan Yesuus keessa galchame kanaaf maal taatan isin Yesuus keessa seentanii jirtu kanaaf iddoo Yesuus deeme hundatti isinis hin deemna ameen inni gara abbaa deemu gara abbaa seenu isinoo wajjin seentanii jirtan abbaan isaa moo kara Yesuus nu keessa seenu iddoo Yesuus jirutti ameen sinillee deemtu jechuudha kanaaf Yesuus akkana jedhe kophaatti isin hin dhiisu hin sodaatina yeroo biyya lafaa kanarra jiru buddeen waan nyaataniif rakkoo garagaraatiif akka isiniif kadhadhu sagalee akka isiniin baasu sagalee waaqayyoo dhaga'uuf na duuka buutu laga hooceetan laga honceu laga ceetu gama honceu gama ceetu amma garuu isinan boqachiisa jedhame hin sodaatina jedhame dadhabbiin isinirraa buusa jedhame garamuu osoo hin xaarin tabba osoo hin bahin gaara osoo hin bu'in luba biras osoo hin deemin Yesuus kara sagalee isaatii fi hafuura qulqulluutiin nu keessa seeneera abbaanis nu keessa seeneera kanaaf namni tokko Yesuus samiirraa eega eessaa eegdan Yesuus samii jira dhufee nu fudhata jedhee achuma waaqayyoon abbaan
Inillee samii jira. Nu keessa kan jiru eenyu qofa fakkaata. Hafuura qulqulluu miti. Sadeenu abbaanis ilmis hafuurri qulqulluus nu keessa jiran. Ameen. Ameen jedha ameen. Sinin boqachiisu re. Nama gammachiisa ameen. Namni aangoo tokko qabu iyyuu si wajjin hin jiru sin jedha gam gammadda. Ameen. Bulchaan addunyaa kana. Ameen. Mootiin addunyaa kana. Uumaan lafaa fi samii. Maddi bu'uurri uumama hunda isin wajjin jira. Yoo inni isin wajjin ta'u maal ta'a jedha. Namni tokko dafaatii Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 31 naa baasaa. Ati immoo maayikii ka qabatte Iyyaasuu boqonnaa 1 lakkoofsa 16. Namni tokko immoo hojii ergamtootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 38 naa baasaa kanneen isinitti himetan. Mee namni Waaqayyoo jijjiiru jedhame. Sirriitti harka keessa namni Waaqayyoo jijjiiru jedhame. Hin milkaa jedhame. Ameen. Seera uumaa boqonnaa 39 lakkoofsa 2 irratti Yoosef gara Gibxiitti deemee gara mana hidhaa seene jedhame. Waaqayyoon garuu Yoosef wajjin jira ture. Hojii hojjetu hundaan maal ta'e? Hin milkaa'e. Mee nan milkaa jedhame. Kophaa kiyyaa miti jedhame. Hafuurri qulqulluun na wajji jira jedhame. Gooftaan Yesuus na wajji jira jedhame. Ameen. Kanaaf namni Waaqayyoon isa bira jiru sodaatamee jiraata. Ameen. Biyyi lafaa tun hin sodaatti. Seexaanni hin sodaata. Dhibeen hin sodaata. Rakkoon hin sodaata. Jinniin hin sodaata. Ameen jedhame. Abbaan aangoo si sodaata. Ameen. Ameen jedha. Jira Yesuus. Ashi eessarraa jalqabdu? Ashi Iyyaasuu. Isaan yommus deebi'anii Iyyaasuudhaan wanti ati nu abboomte hundumaa ni goona. Ameen jedhame. Akkana jedhaniin Iyyaasuudhaan sabni Israa'el beektu sabni Israa'el kun rakkisaadha. Akkuma biyya nama Itoophiyaa kana moora Itoophiyaa faarsa warroota Itoophiyaa faarsa rakkoo baay'ee hunda jedhan. Akka kanaati rakkisaadha namni akka Israa'el sun. Rakkisaadha. Museen yeroo kadhannaa dhaabachii deemu Aaroon dafii asii nu baastee lafatti nu fitu edda. Kanaaf maal godhu? Waaqeffannuu nu hojjedhu. Biriinis warqees fidanii nama dogongorsiisu. Tajaajila Waaqayyoos nama Waaqayyoos hin dogongorsiisan. Sabni Itoophiyaa kana Waaqayyo irraa cabsu. Ameen. Ameen. Haa cabu jedha. Ameen. Ameen. Duduree isaanii hin dogongorsiisan. Hin dogongorsiisan. Aaroon nama cimaadha nama Waaqayyooti. Isa dogongorsiisan. Hanga Museen dhufutti maal godhi? Waaqeffannu maal nu godhi? Nu tolchi jedhu warqii birriis fidanii rafatitti kenni jabbilee hojjete isa shambaraaraa jedhan achitti jechuudha. Museen deebi'u taabota fudhate isaan addunyaa biraa keessa jiran. Maqaa gooftaa Yesuusiin hafuurri hamaan kun haa dhaamu. Ameen jedhame. Karaa keessan irra dhaabatee kan isin dogongorsiisuuf bahu maqaa gooftaa Yesuusiin haa dhaamu. Akkana sabni kun rakkisaadha. Museen akkasitti wajjin deemaa wajjin rakkachaa ati bishaan jiru jedhan. Yeroo tokko asitti dufitu edda karaarratti jedhanii baay'ee rakkisan. Yeroo tokko immoo waaqeffatan waaqa isaanii dhiisanii waaqota biraa uumaniiti. Waaqeffachuuf rakkatan. Saba rakkisaa kana. Akkana jedhan Waaqayyoon. Museen yommuu du'u Iyyaasuudhaan akkana jedhan. Ani si wajjinin jira. Musee wajjin akkan jiraadhetti si wajjin nan jira. Mee akkana jedha Waaqayyoon jedha. Ameen. Akka Musee wajjin jiraatetti jedha. Iyyesuus wajjis akka jiraatetti jedha. Na wajjinis jira jedha. Ameen. Kanaaf Iyyaasuudhaan akkana jedhan Waaqayyo ani si wajjin nan jira. Saba kana deemiti gara lafa isin agarsiisetti maal goota? Hin galchita jedhan itti hime Waaqayyoon. Iyyaasuun sabatti deebi'ee Museen du'eera. Kanaaf amma eenyutu isin hoggana? Anatu isin hoggana. Na duukaa deemta jedhanii. Kanaaf akkana jedhan. Iyyaasuudhaan sabni Israa'el Museen hoo kanatti himu Iyyaasuun hoo kanatti himu maal jedhaniini? Nuyi abboommota kee yookiin immoo sagalee kee ati nutti himtu kana maal godha? In eegna. Eshi.
Isaan yommus deebisanii Iyyaasuudhaan wanti ati nu abboomte hundumaa ni goona. Wanta ati nu abboomte hundumaa ni goona. Iddoo ati nu argite hundumaas ni dhaqna. Iddoo ati nu ergite hundumaa ni dhaqna. Waaqayyo gooftaa kee Musee wajjin akkuma ture si wajjinis immoo haa ta'u. Ameen. Waaqayyoon gooftaan kiyya gooftaan keenya akka Musee wajjin ta'e si wajjin haa ta'u malee jedhaniin abboota kee maal goona? In eegna gara nu ergites hin deemna. Namni sin dhageenye nu gidduudha baatee maal haa taatu habaddu jedhan. Ameen jedhika. Sababni isaa maalidha yoo jettan jireenyu yookaan immoo jiraachuu argamu Waaqayyoo Iyyaasuu wajjin. Ameen. Mee Waaqayyoon nu wajjin jira jedhame. Kanaaf amma Iyyaasurraa maal baranna yoo Waaqayyoon si wajjin jiraate tokkoffaa sagaleen ati dubbattu hin dhaga'ama. Ameen. Ameen jettu. Asitti dubbatteet masaraa mootummaatti dhaga'amta. Ameen. Asitti dubba. Ani nan dhaga'ama. Ati amantee amantuu baattee nan galu. Ani garuu nan dhaga'ama. Ameen jedhu. Anis sammaaloo nan dhaga'ama jedha. Ameen. Maaliif? Waaqayyoon na wajjin jira. Ameen. Lammaffaa haalonni rakkisaa ta'an namoonni rakkisaa ta'an siif hin ajajamu. Maaliif? Waaqayyo waan na wajjin jira. Ameen. Mee Waaqayyo na wajjin jira jedha. Ameen. Haalli rakkisaa jedha. Ameen. Uumamni rakkisaa jedha. Ameen. Naaf ajajama jedha. Ameen. Sadaffaa hoo ajajamuu baate hoo sagalee kee dhaga'uu baate sadaffaan immoo maal ta'a jedha hin bada. Ameen. Maaliif? Ameen jedhika. Humnan qaba jedhime. Hafuurri qulqulluun na wajjin jira jedhime. ጅራ ኢየሱስ መታዛጉ በትምህርት የሚለቃችሁ ነገር አለ የትምህርት የእግዚአብሔር ቃል እንትን በደንብ ያገኛችኋል አሜን እንትን ነው ስፒሪቹዋል ነው እንደ ግለሰብ ምናምን ተኮር አይደለም እዛ ጋር ምናምን እና ያገኛችኋልና አፒታይታችሁ እየተከፈተ እንደዚህ ሲል ለመጉረስ እየሰፋ ነው ይመጣ አሜን ኢየሱስ ጌታ እና ይሄ የኔ መንፈሳዊ ልምምድ ነው አሜን በሮም ሰኮት ነምኒ አሞመች አመላል ሲበነማራ ኢየሱስ ጎፍታን አሜን ማሜ ቆይ ሚና ኛታው ሲንጉርሰን ማልጎተን አፋን በንቱሚ ዋቀዮንማ አፋንኬ በኒ አሊሞ ሰገሌኮ አፋንኬ ከሰ ማልጎድ በቃ ሜቶ ጓጀዳበ ጅራ ኢየሱስ እሲኖ ጅራ ሉስ ጅራ ኢየሱስ ጅራሜ ከናም ሰደፋን ሞን uumamni sin dhageenye hin badame amen jedhame maaliif jennaan sababni sadeen kunuyyu waaqayyo waan si wajji jiru amen namni waaqayyo isa wajji jiru uumamni isa dhagaa tokko uumamni isaaf ergama Yesuus argitanii qilleensi fi bishaan ka isaaf ajajamu kun nama akkamiiti jedhame kanaafuu atis nama akkamiiti jedhamu qabda amen qilleensi siif ajajamu qaba haalli siif ajajamu qaba rakkoon siif ajajamu qaba jinnin siif ajajamu qaba ergamaan waaqayyo siif ajajamu qaba finance biyya lafaa siif ajajamu qaba amen jedhame lammaffaa hangafoonni si dhagan meena dhaga'u jedha ይሰሙኛል በሉስ አስቸጋሪ ሰዎች ይሰሟቸዋል ነሞኒ ረኪሳታን ሲናገሩ ነሞኒ ጉጉዳታን ይናገሩ ወይኔ ወይኔ ኢየሱስ ጎፍታን ሰደፋ ዮሲ ዳጋው ባቴስ ረኮን ይሰረት ዱፋ ይንበደ ኢየሱስ ፍዳዳ ፈከኛ ከኛሞ ይሰለመፋ ኢያሱ ፍዳነሚ ኢየሱስ ሆጀር ገምቶታ በቆና ኩዳን ለኮፍሳ ሶዶሚ ሰደት ማለት ay koy ko ergamtoota bukuna ati rome bukuna kulan mono bukuna sadet la kosu domi tokko ashi la kofsa sodomi sadet waaqayyo Yesuus nama Naazreet akka afura qulqulluudhaan dibe humnaan akka isa guute inni naannee hojii gaarii akka hojjete seexanan kun cunqurfamuun akka fayyise waaqayyo isa wajjin akka tures beekaadha. Thank you. Beekamaadha waaqayyo eenyu wajji ture
nama Naazreeti Yesuus wajji ture. Yesuusin Waaqayyoon hafuura qulqulluudhaan maal godhe? Inni dibe. Yesuusis ganda keessa deemee namoota Seexaanaan cunqurfaman maal godhe? Bilisa baasee namoota dhukkubsatan maal godhe? Hin fayyisee. Maaliif? Waaqayyoon isa wajji waan tureef jedha. Ameen. Kanaaf wanti guguddaan wanti furmaata dhabe jireechuu Waaqayyoo kan ka'e. Waaqayyoo waan isin wajjin jiru inni kama. Ameen. Kan dhukkubsatan hin fayyan. Ameen jedha. Namni Seexaanni keessa jiru si wajji taa'ee haasa'uu hin danda'u. Keessaa hafuura hamaa hin dhoofta. Namoota Seexaanaan cunqurfaman bilisa baasta. Ameen. Nan baasa jedha. Ameen. Ameen. Sadaffaa Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 31. Dubbisin. Eeshi Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 31 Waaqayyoon yoon wajji jiraate jedhami. እንግዲህ ስለዚህ ነገር ምን እንላለን? እንግዲህ ስለዚህ ነገር ምን እንላለን? እግዚአብሔር ከኛ ጋር ከሆነ ማን ይቃወማል? እግዚአብሔር ከኛ ጋር ከሆነ ማን ይቃወመናል? እግዚአብሔር ከኛ ጋር ከሆነ ጀዳሜ ማን ይቃወመናል? Waaqayyoon nu wajjin waan jiruuf. Ameen. Mee Oromiffaan dubbisimoo. Hojii Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 31. Akkana jedha. Kana hundumaa irratti Waaqayyo gara keenya erga ta'e. Mee Waaqayyo gara kiyya ta'e jedhame. Waaqayyo gara kiyya ta'e jedhame. Eenyutu na irratti ka'a? Homtuun jetturi. Waaqayyo gara kiyya ka'eera jedhame. Akkana jedhe Phaawulos Waaqayyo erga gara keenya ka'e. Waaqayyo erga gara keenya ta'e. Eenyutu na irratti ka'a? Dhibeen na irratti ka'u jedhame. Jinni na irratti ka'u jedhame. Salphinni na irratti ka'u jedhame. Hamaan na irratti ka'u jedhame. Ol jedhame maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Daawit sirbe kullaamse waaqessu milkoomame faarse raandanuu danee feddu faarsa naasa sifi yogakeeti isi faarsa sizabakeeti naftoo murteedda gangarte kaadii rakadiddiitti Kono galata ke galata, kono galata ke galata, kono ililise galata, kono galata ke galata. Dawit sirbu dawse, wage sumi kumari kase, kandan tebe kumasa, iba bekaru kasa, nisibi yoga keti. Yesus Gooftaan ameen. Mee Waaqayyoon nu wajjin jira jedha ameen. Ani kophaa kiyya hin jiru jedha ameen. Namni Waaqayyoon wajjin jiru Yoosef akka milkaa'e hin milkaa'a. Hin amantu na wajjin jira jedha ameen harka keessan. Na wajjin jira namni jedhu. Na wajjin jira namni jedhu. Mee na wajjin jira jedha ameen. Ameen. Waaqayyoon Yoosef wajjin waan jiruuf milkaa'e jedha.
Iyyaasu wajji waan jiruuf sabni garaa hammeenya qabu in ajajameef gara inni ergeetti hin deeman. Ameen. Meenooti jira jedhaga. Ameen. Sagaleen keessaniin dhaga'ama. Wanti ajajaniin ta'a. Uumamni lafa kanaa isiniif ajajama. Ameen. Maakaa torraa lagaa seenemes. Iyyaasuudhaaf isiif ajajamna akka jenne gurguddoon hangafoonni keessan isiniif ajajamu. Waaqayyoon waan isin wajjin jiruuf Iyyesuus warroota Sayxaana cunqurfaman hunda bilisa akka baase ganda keessa deemtanii bilisa baastu. Namoota dhukkubsatan bilisa baastu. Namoota rakkatan bilisa baastu. Namoota dhiphatan bilisa baastu. Maaliif? Waaqayyoon nuti jira jedhame. Kophaa kiyyaa miti jedhame. Kana booda jedha. Ana tare jedhame. Ormaafuu nan ta'a jedhame. Gandaaf nan ta'a jedha. Biyyaaf nan ta'a jedha. Biyya lafaa kanaaf nan ta'a jedha. Maatii kootiif nan ta'a jedha. Maasaka torra bagaadhabas. Shirra laga sanamas. Kana booda dhibeen isinirraan ka'u. Rakkoon isinirraan ka'u. Hammeenyi isinirraan ka'u. Maqaa gooftaa Yesuusin milkaa'inni keessan ta'eera. Uumamni isin dhagaa. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuusin kun isiniif haa ta'u. Ani kophaa kiyyaa miti jedhame. Yesuus na keessa jira jedhame. Abbaan koo na keessa jira jedha. Hafuurri qulqulluun na keessa jira jedha. Kanaafuu jedha. Homtu narraan ka'u jedhame. Tokko qofa dhaga'ama. Hin amantuu mi? Inni furmaata rakkoo hundaa qabu isin wajjin jira. Kana booda harkaayyuu akka isin ittiin fe'uun barbaadina. Kana namni amanee galu har'a booda jijjiirama jireenya kee irratti hin argita. Dhugaan isin ani beektu. Laala as qofaa miti ani ka dubbadhu. Waa'ee biyya lafaa kanas nan dubbadha. Waa'ee mootummaas nan dubbadha. Waanumaan itti amane kitaabni kun kan naan jedhu jechuudha. Lafa kanarratti garuu sagaleen ana dhageenye hin baddi jedhee tan amana. Ameen jedhi. Nan dhagama jedhame. Nan dhagama jedhame. Kan buqqistan hin buqqaa. Kan dhaabdan hin dhaabbata. Hin biqilas. Kan facaastan hin biqila. Fireetti buusa. Ameen. Yeroo tokko namatu dhufee na barbaadeeti. Yesuus yeroo tokko argitanii eenyu barbaadda jedheen Yesuus jedheen ana bar jedheen hundu duubatti kufe. Elsaan eenyu barbaadda? Elsaa barbaadda. Koottaa isinitti agarsiisa deebii midhaan nyaachisee iji isaanii abanamoo jedhu iji isaanii banan. Dhufee namni tokko na dha'uudhaaf. Namni raga maali jedheen kaffee alonatti fakkaattee naan jedhe. Sitti fakkaadhee si fakkaatare jedheen. መሰለኝና ደሳለኝ ስለማልወድ በቃ መስሎ ነው በቃ ቀጥልኝ ጀሬ እና ሲኖ ተሮና ዲን አሜን ጀሪካ ና ፉሉ ማኬ ጅጅራ አሜን ጀሪ ከናፍ ዋቀዮን ኢሲን ወጅ ሆጅራቲ ዱጋን ኢሲን ኢቲማ ሁምኒ ብየ ለፋኩን ኢሲን እንዳብ ገሩሞ ኤኙ ዩንቱፈቱ አሜን አሜን ጀሪ ገሩ wanta mootummaa isaa keessa hin jiraanneef iddoon qabu. Ameen. Kanaaf Waaqayyo nu wajji jira jedha. Ameen. Waaqayyo gara koo waan ta'eef jedha. Ameen. Homtuun arran ka'u jedha. Ameen. Maasakaa torraa baajee lebeessa. Ameen. Iyyesuus wajji Waaqayyo waan jiraateef biyya lafaa kanarratti Ameen. Dominate godhe. Ameen. Dhiibbaa uume tare. Mee dhiibbaa nan uuma jedha. Ameen. Sirriitti harka keessa akka inni dhamina ashee mee sirriitti dhiibbaa uume tan tare jedha. Ameen. Waa caaca. Ameen. Waaqa guddaa santu barnu keessa jira. Waaqa guddaa. Wanta guddaa uume kun
inni si keessa haala keetiin si keessa jira. Keessa jira jedhame. Kanaaf beektaa yoo ati akkana dhaabattu waaqa akkana dhaabdeerta jechuudha. Yoo ati tarkaanfattu ameen. Yoo ati harka feetu waaqayyo akka harka feetu gochaa jirta. Yoo ati dubbattu waaqayyo akka dubbattu. Hundi ka'eenyuti kan waaqayyooti ameen. Kanaaf miira keessa sochoos jedhime. Waan dubbachuu qabdu jedhin. Dubbadhu jedhin. Waan dhaga'uu qabdu. Dhaga'i jedhin. Oo tarkaanfachuun sirraa eeggamatee tarkaanfadhu. Oo harka fe'uun sirraa eeggamatee harka irra fe'i. Oo dubbachuu barbaadee dubbadhu ameen jedhin. Maaka Heroodis beektu Yesuus lama godhee magaalaatti erge. Sodaateen mootiin Hamaan jechuudha. Isa Yohaannis ajjeesisan ka'uun oolu inni jedhe. Ka'uun oolu namichi kun jedhe. Hamtuun nageenya hin qabdu. Kanaaf iddoo ati jirtutti hamtuun nageenya hin qabdu ameen. Hamaan nageenya hin qabu jedhe ameen. Iddoon ani jirutti jedhime. Hamaan jedhime. Nageenya hin qabu jedhime. Maasaa kaatorraa baachaa labaa seekaatorraa baasaa. Mee waaqayyoon nu wajjin jira jedhe ameen. Musee wajjin hin jira ture. Musee gargaaree Iyyaasuu wajjin dhufe Iyyaasuu wajjin jira ture. Iyyaasuun uumamni isa dhagaye gara inni ergee hin deemanii namoonni isa dhageenye immoo hin badan. Isin wajjin illee waan jiruuf akkanuma ta'a. Mee harka keessan ol qabaa biyya kanaaf. Ameen. Ameen jedha ameen. Biyya kanarratti namni yookaan immoo haalli gara waaqayyooti hin taane biyya kanarratti hin hojjetu. Hin hojjetu. Mee hin hojjetu jedha ameen. Duratti yommuu baakaasoo taamaas yaanni diinaa maal godhe? Yaanni diinaa har'a karaa keessan isinirra osoo hin dhaqqabin rarra'e. Mee nan dhaqqabu jedhame. Nabiiran ga'u jedhame. Nan argatu jedhame. Hammeenyi nan argatu jedha. Hamaan nan argatu jedha. Hamaan nan argatu jedhame. Duuti nan argatu jedhame. Akkana jedha. Yaanni diinaa rarra'e. Tu jedham cabeera kan baatu maal hammeenyi inni yoo kana faarsu viidiyoo kana boru gadhiista. Biyya lafaa kanarratti masaraa mootummaa jechuudha. Sintan hima namoonni muummicha ministeeraa jala jiran aangoo guddaa qaban hammeenya achi facaasan namoonni tokko hin du'an. Hin du'an. Waaqayyo kaasa. Laal Saa'ol yoo dibamu waaqatu dibe. Waggaa lama booda shiftii godhe mootummaan isaa jechuudha. Miti amma obboleessa keenya miti Dr. Abiy obboleessa keenya miti mee obboleessa keenya jedhame. Ameen. Humni isa gargaaru isaaf gadhiifama. Hamaan isa jalaa kaate. Ija isaa jaamsanii kan qaban marsanii kan qaban. Afrikaa keessaa mootota 4 isa guguddaa isa wajjin rileeshinii qaban hamtootni hin du'an. Du'aan kan waaqayyo Afrikaa eebbisuu edha. Itoophiyaa eebbisuu edha. Kaasne amma ka. Waaqayyo nu hojii jira jedhame. Hin buqqaa ka jette hin buqqaa. Ameen. Hin dhaabata ka jette hin dhaabata miti. Ameen jedhame. Ijji isaan banama amma booda. Hamtoota isa keessa jiran daba hojjetan isa jala buqqisneerra. Garaan isaa, ijji isaa, gurri isaa uummata kanaaf baname. Harki isaa uummata kanaaf diriire. Hadiiriru jedhame. Jira Yesus. Ameen. Maal jedha kitaabni? የንጉሥ ልብ እንደ ፈሳሽ ውሃ በማን እጅ ላይ ነው? በእግዚአብሔር እጅ ላይ ነው jedhame. Lapheen mootii akka bishaan dhangala'aa harka eenyurra jira? Harka waaqayyoorra jira. Waaqayyoon gara barbaadetti dhangalaasa jedhame. Har'a Itoophiyaadhaaf. Ameen. Ameen jedhame. Garaan isaa gara hamaatu osoo hin ta'in gara waaqayyoon barbaadetti.
gara jinniin barbaaddetu osoo hin ta'in gara waaqayyoon barbaaddetiin dhangala'a. Waaqayyo har'a laphee isaa isaaf jijjiire, ija isaa isaaf jijjiire, gurra isaa isaaf jijjiire. Maqaa gooftaa Yesuusiin hamtoota karaa isaarra dhaabatan har'a karaarra kaaseera. Isa dabsuudhaaf kan ba'an hafuurota hamaan kan itti fayyadamu karaa isaarraa kaaseera. Ka'eera jedhame. Yaanni diinaarra'ee. Sokkera kan baatu ammeenya. Mee tokko harka keessa akkana godhaatu sokke jedhame. Ammeenya kan baatu sokke jedhame. Itoophiyaadhaaf jedhame. Ifni baa jedhame. Dukkanni rukkutame jedhame. Hamaan fannifame jedhame. Hamaan fannifame jedha. Jira Yesuus. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Kan waaqayyo jedhe qofa biyya kanaaf hin ta'a. Waaqayyoon wajjin jira. Kan hin ta'a jenne hin ta'a. Kan dhorkine hin dhorkama. Hamaan hin dhaama. Maqaa gooftaa Yesuusiin milkaa'inni kan biyya kanaa ta'e. Milkaa'inni kan waldaa kanaa ta'e. Milkaa'inni keenya ta'e. Milkaa'inni kee ta'e. Maaliif yoo jette waaqayyoon Musee wajji akka jiru si wajji waan jiruuf. Maaliif yoo jette waaqayyo Iyyaasuu wajji akka ture si wajji waan jiruuf. Maaliif yoo jette Yesuus wajjin akka jiru waaqayyo si wajjin waan jiruuf. Maqaa gooftaa Yesuusiin kun isiniif ta'eera. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Yeroonis galgallis guyyaanis dukkanis ka isaati. Ameen. Ka isaati jedhe. Maal amma asii deemtanii qaanaa laaltanii miti. Ka qaanaa caalu kana banama. Ameen. Lafa onaa dhaabatee samii gogoodha. Samii gogoodha. Wayne. Samii banamaadhaadha. Samii banamaadhaadha. Samii banamaadhaadha. Lafa onaa dhaabatee samii gogoodha. Samii gogoodha. Samii banamaadhaadha. Samii banamaadhaadha. Samii banamaadhaadha. Inni kunis gama waaqni jennaan maaltu isaaf dadhabama. Inni kunis gama waaqni jennaan maaltu isaaf dadhabama.
ያየ ራሱ ነካኝ አትረፈረፈኝ ሟርተኛው አይኑ ያየ በቅማቱ ነካኝ እስያኔ ጠላቴ አይኑ ያየ ምቀኛው አይኑ ያየ በሽታው አይኑ ያየ ሟርተኛው አይኑ ያየ በመንፈሱ ነካኝ አትረፈረፈኝ አገዘኝ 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 አገዘኝ